Yeroo ammaa kana reeffi aartistii jaallatamaa fi kabajamaa kan nama hundumaa biratti jaallatamummaa qabu Natsaannat Warqinee geggeeffamaa jira. Egaan akkuma hundumti keenya beeknu namni kun nama hundumaa biratti jaallatamummaa gaarii qaba. Nama hundumaa kolfisiisuu fi bashannansiisuun beekama. Yeroo hundumaa ilkaansaa bakkee jira. Yeroo hundumaa kolfuu malee gadduu nama hin beeknedha. Egaan akkuma namni hundumti keenya beeknu obboleessi kun dheengaddaa akka tasaa boqotee jira. Dhibee isa mudateen yeroo dheeraaf yaalamaa turus egaan guyyaansaa geenyaan amma boqotee geggeeffamaa jira jechuudha. Osoo jaallatamummaan nama hambisa ta'ee Natsaannat Warqineetu hafa. Saba kamiyyuu biratti jaallatamummaa guddaa kan qabu namni kun egaan naga'e jedhee isa xumuraa dhaammatee adeemaa jira jechuudha. Egaan kun wanta ulfaataadha. Obboleessi kanaan nagaatti ittiin jenna. Yeroo gaarii qabaadhu jenna. Nama baay'ee bashannansiistee kolfisiisaa turte. Egaan amma immoo nagaadhaan boqodhu jenna. Maatii isaa hundumaaf jajjabina hawwina. Egaan obboleessi kun Bataskaana Qiddist Sillaasee bakka jedhamutti namni yaa'ee geggeessaa jira. Geggeessaa isaa bifa gaariidhaan bareechaniifi jiru. Sababiin isaa namni kun nama gaariidha waan ta'eef namni kamiyyuu ni jaallata. Namni hundumtuu isa mararsiifata. Egaa nagaatti ittiin jenna. Namni hundumtuu akka deebi'een immoo maatii isaa ijoollee isaa akka jajjabeessu, akka bira dhaabbatu, akka gorsuu fi akka waan gargaaruu qabu immoo gargaaru gamanumaan isiniif dhaamna. Egaa du'a hin oolani. Yeroo du'an immoo waan gaarii hojjetanii du'uun akka kana nama bareecha. Yoo waan gaarii hojjetan sammuu gaariidhaan yoo jiraatan nama hundumaa biratti jaallatamummaa qabu. Obboleessi kun kan inni akka kana jaallatameef sammuunsaa qulqulluudha. Nama hundumaa bakka hundumaatti walqixaa jaallata. Nama addaan hin qooduu, nama waliin caalchisu. Yeroo baay'ee miidiyaa kanarratti wanta inni hojjetu wanta namatti toludha. Nama bashannansiisaa, nama kofalchiisa. Egaa nagaatti ittiin jenna. Yeroo gaarii isaaf haa ta'u, iddoo boqonnaa gaarii isaan jenna.